Saphii qabdu. Nama bara jira akkas nama konkolaataa oofuu beeku miti, nama konkolaataa guyyaa takka gabbiinaa ta'e hin fakkaatu. Waaqa warra Kaayiroo baajaajiin tiraanispoortii deemnu si fakkaata. Hangas jecha dhufanii halkan bakkaan jiru rarraasa. Bara koomiyaa miti, olumaan kaa malee, olumaan kaa malee. Galatoomaa, bakka baay'ee galatoomaa, ulfaadha. Qaqqabi. Maali baasi jenne? Qaqqabi mee. Qaqqabi bura xiqqoo caafi maan. Aramaa jechuun. Sabiin qabdu dhugaa. Wallahi waan suuraa kanniisaa laala, waraqaa adii kanaatiimi gajaraa fudhadheetumaan dhaabarra takka addaan baase. Hangas jecha dhufanii halkan bakkaan jiru rarraasanii na fuudhanii, "Halaas anaa isinii fidaa dhiisaa" jeeni fuudhee na geesse. Abbaan isaa fide kamimee gabbaasaa jedhanii, sababa abbaa kiyyaatiin addunyaa tarraa fi hangaan jirutti abbaa kiyya tokkicha kanaan caalchisee waa hundatti galatoonfadha ammallee. Ani mana Dr. Abdul Okay. Galaataati halkan tokkocha Oromoo fidhamte, Oromoon immoo gootitti intal Oromoo haadha faatee fi kenne. Mee taraa takka ol ka'e, koofii akkan ofirraa ol qabi, Oromoo galateeffadha. Kabaja. Kabaja. Yalla, yalla, yalla. Oromoo ko galatooma. Galatooma itti akka koofii ofirraa ol qabdee nu galateeffadha. Bara koomiyaa miti, olumaan kaa malee, olumaan kaa malee. Galatoomaa, bakka baay'ee galatoomaa, ulfaadha. Akka aadaa Oromootti namni kabaja namaaf qabu akkana ta'e barmeera kabajama. Koofiyaa ol bu'anii nagaan akkanatti kabaja namaaf qaban mul'isan. Koofiyaan boo dirraa baasa. Uummata kee kabaju ati, Hamza. Mee qoy. Haara haaratti hafu kabajaa isaanii. Kabaja kabaja isaanii hin qabdu. Marmeen kabajama. Irraa baafuu qaba. Wallahi isin qoy, isin maaliif doktorri lameen kun magaalaa tana keessa maaliif haadha isin na dha'uu barbaadda? Rabbii jaa isin lameen maaliif? Na dhagaye. Doktoroonni kunneen lamaan yeroo ati akkasitti saba keetiif hidhamtee, hudduu si luqqaatee, rifeensi sirraa dhumatee jedhutti, jarri gara biyya Chaayinaa Maal deemanii taate? gaafatti turan. Maal jaa akararra, maal jedha? Kanaafuu Mucaa gijaa haasawti, ibqotaantaraa haasawti, kaa gijaa haasawti. Na dhagayi, na dhagayi. Sitti himaa. Ika saba keetiif jedhee akkana ta'e, jarri gaafas carraa barumsaatiin biyya biraa turanii siif kabajatu mala. Doktoratti irraa himu jira, abshir. Eega. Tap tap godha, tap tap godha. Mee tap tap godha, tap tap godha. Please. Filannoo tokko kenninaa fi Tap tap godha. Kabajuu fi immoo koofiyyaa baasuu wayya, kana lamman keessaa yoo nu kabajje tokko nu Tap tap godhi. godha yaa jamaa, calistanii nama laayina, tap tap. Maal maali? Surree baafadhu yookiin immoo koofiyyaa baafadhu, kana lamman keessaa tokko nu filadhu jedhaaru jiru ajalatti. Ishi ayyee. Allahu akbar. Abar Surree baafataa. Ee. Koof Mee qaqqabi. Maali baasi jenne? Qaqqabi mee. Sabiin qabdu. Akka maddaa. Walla mucaan bakka waa takka rabbitti meeqa. Mee qaqqabi bura xiqqoo caafi maan. Aramaa jechuudha. Sabiin qabdu dhugaa. Bira keessallee. Ifraa ilaalaree. Mee tertaa'i. Deema deema, fuula dhiqadhu. Eh? Coma. Ababaa jaa, ababaa jaa, ababaa jaa. Mee ababaa takka takka namni jaa. Ababaa tokko tokko please. Zara, yes, Zara gargaara. Nama akkaataa godhaa seetan qabda waa darban. Badhaatuun koo. Bilisummaa. Ababa, ababa guys. Frank Guddin galatoom. Oro King galatoom. Umurii meeqa lakkaa inni? Bakanaan Kaayiroo maa ofuma nama seeti bar. Achi meeqa lakkaa? Yaa Ustaz, ati Tiktookiin warning na kennaa, rakkoo achi garagalchaa kaameraa ofirraa. Achi naa garagalcha. Akkanuma taphadhaa. Umar waan makiinaa beektu seene isuma dhugaa. Mee Seeraan qofaan beekaa nama Dubaay makiinaa oolu. Oma akka bakeessan namni marti moo akka kiyaarii guyyaa guutuu viidiyoo waraabaa ooluu qaban akka bakee. Akkatti nama konkolaataa oofuu beeku miti, nama konkolaataa guyyaa takka gabbiinaa ta'e hin fakkaatu sodda. Amma laale homaa akka warra Kaayiroo baajaajiin tiraanispoortii deemnu si fakkaata. Warri Kaayiroo mataa mataan makiina qaba bar gaash Nasri. Wallaahi naaman. Habtaamu Tasfaayeeti Mubaarak Musammaa malee Kaayiroo keessa nama makiina of argee beeku. Seera keessa nagalchitee akka gabbaa'ee fide nan gorin. Dhugaa jechuudha. Ijoolleen Kaayiroo hundisi warri makiina qabu hin jiru. Sani doktora keessan kabajamaa kana kinoo inni waraqaa UN illee qaba dhiyoo kana gaafa Mubaarakiin faa sodaachisu ID isaallee agarra akka inni ID Masrii qabullee ta birrii 60n bitamtu takka. Amma makiinaa fi salphinna wallaahi billahi. Doktorri kabajamaa waggaa Taaptaap godha. See bara as. Biyya Kaayiroo keessatti baajaajii yaabbatee deemuun xiqqeenna. Saalfanneerra dubartii. Eessa deema sila? Eessa deema? Eessa deema? Yoo daa'ima ta'e waliin illee gara baharaa kana achi deemtee bishaan irra bashannantee deebitee illee maa. Kaargoo minaaminiin hin jiru biyya keessan koy. Namni biyya kanaa waan nyaatee buluun qabu kaargoo ergata. Abboon mee taaptaap. Maqaan hin nyaatu. Asli maqaan nutti godhi, maqaan nu nyaatini. Argitee. Hin jira kaargoon ka Oromoo kun asuma mana kiyya jala jira. Usmaan Imaam Sira ka kaargoon na jala kun biro. Dhugamaanuu namni kaargoo fa ergu maa yoo kaargoo ka ergu taate bar meeshaa fe'uudhaaf. Nyaatee buluu qabu jaamala. Doktor. Kaayiroo keessa kan akka Hamzaatiif kan akka Firoo kana jira. Durriyyeen birrii Wallaahi meeqa nama gatteette ijoolleen isaa waa walitti qabattee kaargoo ergite jira. Hamzaa beerri barma itti dhufti firoo kanatu xiqqi xiqqii qabee ijoollee soqaa mana arabaa irra zooraa oola malee. Ara taaptaap godhaadha. Hamzaa biyya arabaa biyya diinaaraatu dhiisanii isa soqaa kiinnoo biyya rakkattuu nu asii baajeta ji'aan baasnuuf itti dhufani waan rabbi darajaa sana isaa kenneef hin wallaalle. Hamzaa darajaa sana rabbitu kenneefi. Rakkoo Hamzaan gisee liivii seenu Ababaa ja'a, ababaa ja'a, maal inni asirraa jettee tilmaamtamee ati nutti himuu dide. Mee namni sadii ababaa jira. Wallaahi akka tilmaama kiyyaatiif beeyta Hamzaa kana rabbi waa lama nama rabbiin kenna jedhan subhaanahu wa ta'aala. Ababaa sadii maa ababaa sadii. Dhageeffadha Hamzaa. Doktor na dhageeffadha. Rabbiin kenna subhaanallah yoo waa nama Ababaa sadii. waa Guys, ababaa sadii. malee nama abaaboo sadii kenname abbuu afaan irraa gadaa jallistu. Guys, ababa ababa takkaaf lamaaf. Wayne haye. Rabbi yoo waa namarraa fudhatu waa bakka namaa buusu malee nafu jedhan. Hamzaa kenna kanarraa rifeensa isaa guutuu irraa fudhatee rabbiin jaalala dubartii bakka buuseef. Hamza. Hamzaa networkii qabe. Dhaabatee Mataa dhagaa godhe goggogee Nasri, Hamza. Nasri. Oo. Ati rifeensa Hamzaa yoo margitee akkana rifeensa irraa fudhatee jettaan namni kun yoo ofirraa fuudhee mataa guutuun as bahee rifeensa guutuun as bahee saalfachiise maalitti beekta? Maal jaalatee fannaa koffiyyaa chaayinaa tana doolaara 10 10n guyyaa irraa bitaa fannaate oma rakkateetu akkana qoqqoo isaa irra dabarsee akka. Dhaqi dhaqi. Mucaan keenya akka istaayila itti fayyadama malee rifeensi isaa guutuudha. Maa goggogee hafe amma inni? Ah, Niitoorkii isaa Goggogee shabaqaa. hafe bara. Arafaa teettu wifi jalaa cufe na fakkaata akka nu juuntootti galchaa nu argitee. የቡርቃስ ይመጣል የሰው ጥግ ከባድ ሚዛን አንድ ለእናቱ ሺህ ለጠላቱ ይላል አጎቴ። Guys, Hamzaan keessan maal ta'e? Gaas mooshaa mee. Aboo mangistoota tiyya tiktookii Aboon mooshaa. Doktor Isinii adamnaatiin nu mooshaa uummata kana. amma mee nama wayyaas naa ergi nama na badhaasu kinoo laal viidiyoon kaleessa waa'ee Taakkalaa Uumaa irratti afaan warra himiyyeetiin dalage sa'aatii 24 keessatti nama miiliyoona 1n daawwatame. Taakkalaa argee koomishinii irraan fudhadhu osoo namni isa beeku jiraate yooma baakki kaarema 200 wayitama Finfinne shakkalate keessaa illee naa kenne. Burqaa. Welcome. Amma mee girrisa makanaan tap tap godhaa jedhiin. Deemaa tap tap godhaa fi guys. 1 million. 1 million sa'a 24 keessatti. Innaa lillahi. Qoyanuu search godhee si badhaasa. Wallaahi na Bakka haara booda si badhaasa. Na badhaasuu qabda. Asii leencoo gadii si fannan. Leenca maal gannaan isa. Asli Yaa. leenca gadii si fannan. Maskaratti si biratti rakkasa. Biratti tirfii hin qabu kaamiliyeenuma qofa ta'e malee rakkoon isaa. Ah. Asii dhageetta.